Karaa dhaabbata TikTokiin oduu hedduu takka nama rifachiisu, hedduu takka nama gaddisiisu takkaan isiniif qoodaarraa information kana karaa nama kennaatiin kan qoodamu agarree namni kenna waan kanarraa quban qabu jedheetii yaada. Rakkoon tun rakkoo nama mana hundaa seenuudhaaf teessudha. Mee waan kanarratti maaltu tahame kan jedhu information waa'ee kana isiniif hin qooda. Inni biraa immoo waa'ee hayyoota Oromooti. Dr. Ittaanaa Abdeetii fi Jawaar Muhammad kan waggaa 8 ol waliin argin inumayyuu haguma gartee Jawaarii fi amma Abiyyi itti wal falman kan akka gartee kan walirratti jechoota garaagaraa darbachaatiin turan, wal qeeqaatiin turan, kan wal faallaataan jechuudha. Gaafiif deebii kana keessatti duuba Jawaariin waan warri biyya bulchaa jiruu fi akkasuma hayyoonni Oromootis tokko tokko keessaa ayam Oromoo first irraa Itoophiyaa firstiidha, waa'ee Oromoodha dagateeti jira, Oroma jala fiigaa jira waan jedhu kanarratti illee Dr. Ittaanaa Abtee gaafilee ciccimoo gaafatee jira. Mee viidiyoo kana akka tokko waliin dhageeffanna. Ana Abduu Abduu Moobaayil Abdiraahi Bagaar deebiidhaan gara chaanala kiyyaa dhuftan isin jira. Jalqaba irratti mee oduu gaddisiisaa takkaan gurra isin buusa. Dhaabbata TikTok ByteDance jedhama. Dhaabbanni kun isa jalatti kan hoogganamu waa afur moo shantu jira jechuudha. Dhaabbata Chaayinaa keessaa qubsuma isaa godhate jechuudha. Dhaabbata TikTokii, dhaabbata CapCut amma kama nuti beeknu lameen keessaa ijoodhaan isinii qooda. CapCut viidiyoon amma isinii haasawaa jiru kanallee CapCutiidhaan hojjedhee dhufe. Akkasuma dhaabbata TikTok. Dhaabbata TikTok namni hin beekne hin jiru. Akkasuma nama hedduudhaaf galii ta'e, nama hedduudhaaf gartee bakka jireenyaa ta'e, namoota gartee YouTube kanarraa ari'amanis achitti galanii achirraa gartee faayidaa argatu. Karaa ittiin gartee sagalee ittiin walii ta'an, karaa ittiin gartee ittiin wal gargaaran, karaa ittiin information ittiin dabru keessaa arran tan isaan gafa. Bakka itti jalaa miliixuu hin qabdu jechuudha. Arran tana hatta aayyoo fi akkoonis ilmoo isiitii waraabamtee osoo ofii hin agarre fa'aa achirratti baati jechuudha. TikTokii namni tokkollee jalaa baha jedheetiin hin yaadu. Akkasuma immoo CapCutilleen akkasuma. Yeroo har'an tana CapCut wanni edit ittiin godhan kunis nama tokko tokko har'a kan isan beekne jiraachuu danda'a. Garuu wanni namni itti waa tolfatu hundi doktorri kanaa edit godha, barsiisaan kanaa edit godha, warri mootummaa kanaa edit godha, sheekotiin, qeessotiin, namni hundi kanaa waa edit godhata. Walumaa galatti wanti namni har'a ittiin socho'u akkuma TikTok sanitti CapCutii kana jechuudha. Dhaabbanni kun duuba dhaabbanni ByteDance jedhamu kun seera haaraa baasan. Seerri haaraan kun ati waa'ee CapCutii irratti viidiyoo kee edit goote taanaan, sagalee kee achirra edit goote taanaan, footoo kee achirratti edit godhaa jirtu taanaan, TikTok irratti viidiyoon kee, sagaleen kee, footoon kee achirratti ol bahe taanaan, hayyama nama tokkootiin alatti akka itti fayyadamu. Viidiyoo kee, sagalee kee, suuraa kee waan fedhe irratti kan itti fayyadamu jechuudha. Sagalee kee AI-dhaan itti leenjisuu, artificial intelligence kan gartee amman tana hedduminaan agartanii namni amma jaldeessa fa'aa ta'eetiin akka namaatitti kan haasa'u san fa'aa gartee yoo fedhan sumaa kana jaldeessa godhanii akkasitti haasa'isiisuu jechuudha. Walumaa gala sagalee kee AI artificial intelligence san irratti ittiin leenjisuu, ispoortii irratti ati osuma homa takka quba hin qabne maybe suuraan kee guyyaa tokkocha gartee miidiyaa irra jira yookiin Facebook irra jira, namni achirraa fuudhee TikTok irra geessaa yookiin CapCut irra geessaa, suura makee gartee kan AI-dhaan hojjetame fa'aa arguu dandeessa jechuudha. AI ittiin leenjisuudhaaf, ispoortii ittiin gartee agarsiisuudhaaf, beeksisa ittiin hojjetuudhaaf fi hayyama tokkoon alatti itti fayyadamu karaa mootummaa Chaayinaatiin seera kana guutuu irratti gartee raggaasifateetiin June 12 moo 15 akkas sanirraa hojiitti jira jechuudha. Kuni waan hedduu takka nama gaddisiisu. Har'a intala takka ta seeraan uffattee fakkeenyaaf TikTok irra jirtu suuraa isii, viidiyoo isii fayyadamanii beeksisa gartee qullaa irratti itti fayyadamuu danda'u. Walumaa galatti AI ittiin leenjisuu, viidiyoo beeksisa ittiin hojjetu, ispoortii irratti mul'isu, waanuma beeksisa jedhame waan gara gara kanarratti itti fayyadamuu danda'an. Waan si ajaa'ibsiisu silleen agarsiisan jechuun hayyama keellee sin gaafatan, akkamiin akka fudhatanillee sin gaafatan, guutuu hayyama guutuu qaban. Ati haga lameen kana keessatti tole amma CapCutiin fakkeenyaaf dhiisuun mee ka biraa filatti dhiisuu dandeessa jenne, TikTokiin eenyutu dhiisuu danda'a? San qofaa miti bar, suura makee fuudhee namni CapCut irra fiduun hin oolamu, TikTok irra fiduun isaan oolamu jechuudha. Kuni addunyaa guutuudhaa fi yaaddoo guddaa taheeti jira. Addunyaan isa kanarratti maal murteessiti ka jedhu bakkoota gartee Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti kun baay'ee dhorkaadha seerri kun jechuudha. Ameerikaa fi Awurooppaan isa kana falmaati jirti. Miidiyaan warra Chaayinaa kun amma namoonni hedduun sababa siyaasa gartee haala adda addaatiin Ameerikaa tana fakkeenyaaf fi balaaleffatami, osoo humna godhattee, osoo xiqqasho jabaattee, summiin fokkattuun biyyi akka gartee Chaayinaadhaan jirtu. Silaa kana caalaan jedha miidiyaarra jiraaf hin sodaadhe malee. Biyyi akka Chaayinaadhaa diktaataraa, hattuudhaa, fokkattuudhaa, TikTok kun wanni inni nama saamaatiin jiru jechuudha. Achirraan dhufee seera akkanaa kana baase jechuudha. Ameerikaan ka gartee addunyaa kana teekinooloojiidhaan to'atteetiin jirtu takka seera akkanaa kana baastee jirtu. Securityn isaanii iccitii keessii eeguu keessatti daangaan qaban jechuudha. Wanni ati har'aan tana TikTokiin keessaan jettee walii ergitu, warri viidiyoo qullaa walii ergitan, warri gartee suuraa qullaa walii ergitan, warri keessaan jettanii waan argitan haasoftan kun hundi isaa itti fayyadamuu danda'u jechuudha. Isaan hayyama keessin gaafatan, eessatti akka fayyadaman illee arguu hin dandeessu, nama biraa biratti tasuma mul'atuu dandeessa jechuudha. Asirratti seeroon isaan kan suuraa kee, viidiyoo kee, sagalee kee fakkeessanii ittiin agarsiisuu. Akkasuma kan sirriidhaa godhanii ittiin hojjetu viidiyoo sagalee illee jechuudha. Ati osuma hin beekin suuraa qullaa taatee of argita, dubartii taatee, dhiiras taatee, bakka hin yaadne, bakka ati hin feene, bakka ati hin jaalanne, fedhu beeksisa alkoolii taataa, fedhu gartee beeksisa shaarmuxaa taataa, kana hundaaf itti fayyadamuudhaaf mirga guutuu jechuudha odoo hayyama keessa hin gaafanne. Kanatu jira. Hundaafiyyuu mee yeroo biraa bal'inaan waa'ee kanaa irratti isiniif hin qooda. Kan biraa immoo Dr. Itti Aanaa Habteetii fi Joohar gaafii marii waliin godhuudha. Jooharii fi Itti Aanaa Habtee eenyutu waliin agarra jedheeti yaade. Oromoo waliin diinummaa qaban jechuu miti, ilaalcha garaagarummaadhaa qaban malee jechuudha. Joohar wanti inni ittiin jaalatamuu fi wanni inni ittiin leellifamu, wanni ittiin faarfamu yeroo hedduu isa kanaadha. Qimii qabachuudha. Dr. Itti Aanaa Habtee waliin kaleessaa gaafiif deebii godhachuudha. Dr. Itti Aanaa Habtee gaafiif deebii san keessatti Joohariin akkaataa itti warri mootummaa kun siyaasaaf ittiin jedhu sanii fi akkasuma gartee kan namoonni hedduunis firummaan jira kanaa hin barbaachisu jedhanii amananillee quba itti qabanii sanillee gaafateeti jira. Oromoo First irraa Itoophiyaa First taate Dr. Itti Aanaa Habtee gaafateeti ture. Mee ati kanarratti hedduun agarree haasawa marii kee irratti kana inumaa hun agarree maaltu si keessa jira yaada jedhu mee? Iddoo garagaraatti yeroo haasoftu, keessumatti yeroo macaafa eebbisiisuuf haasoftu, waa'ee gaaffii sabootaa kana xiqqoo waan irraa hiiqaa jirtu, waa'ee isteetii sanaa, waa'ee Itoophiyaa duwwaa waan haasoftu fakkaata. Gaaffii sabootaa irraa xiqqoo achi hiiquu waan barbaadaa jirtu fakkaata. Gamaagamni kun dogoggora moo sirriidha? Look, gaaffiin sabootaa eenyu gaafatta? Gaaffiin sabaa isteetii gaafatta bar. Biyya gaafattami. Mootummaan sirni waan naan malu narraa hir'isee, waan naa guutuu qabu naa guutuu hanqateedha. Gaafii afaanii yoo fudhatte, afaan kiyya akkam fedhetti akka hin guddanne na dhoorgee. Eenyu gaafatta? Isteetii gaafatta. Sirnicha gaafatta jechuudha. State. Amma sirni hin jiru. Akka malee laaffattee jirti. Plus ammoo nama isteetiin maal akka ta'e, sirna mootummaa jechuun maal akka ta'e addaan hin baay'ine. Abiy bar biyya waggaa jedhamu suuq badaratee fundamentally the difference between state and private property addaan baasee ilaalu kan jechuudha. Bakka hooggansi akkanaa jirutti, bakka humni sirna diigamee jirutti, laaffatee jirutti gaafii gaafachuun it's senseless. Sirni durii bare, sirni dargis haa ta'u, sirni wayyaanee deebii deebisuudhaaf dandeettii ni qaba. Fedhii dhabe malee. Kan ammaa bar dandeettiis fedhiis hin qabu. Nan deebisa osoo jees deebisuu hin danda'u. Maaliif kappaasitiidhaan gaafii deebisuu hin jiru. Kappaasitiin ilaalchaa kan sammuutis hin jiru, kan caasaa fi kan tarsiimootis hin jiru jechuudha. Haala kana keessatti dursi kan kennamuu qabu dura biyya akka biyyaatti dandeettii gaafiilee kana deebisuudhaa deeffattee akka horattu. Har'a gaafiin guddaan uummanni sun qabu waa lama. Tokko gaafii nageenyaati. Bahee galuu hin dandeenye. Lama gaafii dinagdeeti. Ilmi namaa bilisummaa ni barbaada, dimokiraasii ni barbaada, gaafiilee adda addaa akka deebi'aniif ni barbaada. San garuu ka barbaadu dura nagaa yoo qabaateedha. Lammaffaa yoo nyaatee buleedha. Mirgi bar sadaffaa dhufa. Existential question kan jennuun gaafii bayanii galuu, gaafii nageenya, gaafii nyaatanii buluu deebisuu hin dandeenye. Deebisuu immoo fedhii qofa dhabuu osoo hin ta'in dandeettis hin qabdu. Dandeettiin sun immoo guyyaa guyyaan laaffataa deemaa jira. Kanaaf dursi kan kennamu qabu biyyattii sirna yeroodhaaf seef godhanii sanboota gaafiilee sanitti deebi'uu. Rakkooleen akka ammaati jette kun akka jiru niin hubadhaa. Itti amantaa ammoo ati gaafa akki mijaa'e, gaafa haalli mijaa'e, itti amantaa ammayyuu gartee Oromoodhaaf nan dubbadha, nan falma jettee itti amantaa. Dr. Itti Aanaa Habtee beeki, amma asirratti akeeka isaa qofa miti, waan anaafisi keessa jiru, waan hawaasa keessa jiru barsiisuu barbaadeeti, waan hawaasa keessa dhageessisuu barbaadeeti jechuudha. Deebisaa Jawaar. Ati gaaffii sabootaatti ammayyuu amantaa, Jawaar? Gaaffii Oromootiif advocacy gochuu ammayyuu itti fufuuf fedhii qabdaa, itti amantaa ammayyuu? Ittaana, siyaasni yeroo wajjin jijjiirama. Rakkoon Oromoon har'a mudatee fi rakkoon Oromoon gaafa fi ati dardara taanee rabadoor irraa haasofnu mudatee adda adda. Gaafas tokkoffaa sirna gita bittaa warra biraatiin irratti qabsaa'aa turre. Har'a hattuu gantuu nu keessaa bahee irratti qabsoofna. Gaafas sirna abbaa irree cimaa nama cafaquu irratti qabsoofna. Har'a sirna abbaa irree ta'uu dadhabee sirna darree ta'e irratti qabsaa'aa jirra. Kan qofaa miti. Siyaasni Oromoo 2018 booda bakka seene qaba. Roorroo fi miidhaan sirnoota duraa jalatti irratti raawwatamaa turan ni dabalan. Gara biraatiin immoo murni maqaa Oromootiin aangoo qabate maqaa Oromoo jala dahatee saboota biraa miidhaa jira. Saboonni biraa immoo sirna kanaan akka sirna Oromootti ilaaluudhaan hariiroon Oromoof saboota biraa jidduu jiru akka malee miidhamee jira jechuudha. Kanaaf akka hoggansa Oromootitti kana sirreessuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf dhimma Oromoo qofarratti fuulleffannee yoo kan deemu taate, rakkoo lamata mudateen jee barma Oromoon ofirraa kan hin faccifne taate, mootummaa Oromooti jedhanii ilaalu. Uummanni gaafa Oromoodhaa dabarte naa dabarti jedhu sun har'a Oromooleen akka abdannee miti, inumaa'uu isaanis akkuma warra duriititti hattuu fi waslaattaa filanii nurra kaayanii nu saamsisaa jiran. Kana faccisuudhaaf Oromoofis qabsaa'uun, saboota biraafis wajjinis qabsaa'uun essential Oromoodhaaf. Akka qaama qabsoo Oromootitti ilaalan. Har'a saboota biraatiif dubbachuun, saboota biraa wajjin qabsaa'uun qaama qabsoo Oromooti. Maaliif? Poolitikaa keessatti maqaan baay'ee barbaachisaadha. Har'a Afrikaa keessatti Baha Giddugaleessaa keessatti, addunyaa keessatti maqaan Oromoo akka malee badee jira. Oromoon Abiyyiin safarame beektaa. Uummanni tokko beektaa hogganaan safarama. Hoggansi tokko calaqqee uummata saniiti. Har'a ololli Oromoo irratti godhamu maali? Oromoon biyya bulchuu dadhabe. Oromoon uummata wal ficcisiise. Oromoon ifiis ifiis wal fixe. Uummata kaaniin wal fixe. Oromoon madda jeequmsaa naannoo sanii ta'e. Itoophiyaan baroota amma duraa irratti anchor state, utubaa nageenyaa naannoo sanii jedhamtee ilaalamtu turte. Amma Itoophiyaan jidduu of keessaa nagaa dhabde, Oromoo keessa nagaa dhabde, saboota jidduu nagaa dhabde, ollaa wajjin nagaa dhabde. Sirna nagaa Oromoo dhabsiise, Itoophiyaa dhabsiise, ollaa san dhabsiise kan mataa eenyu dura ta'a? Abiy. Abiy immoo akkamiin ilaalama? Akka hoggana Oromootti ilaalama. Oromoon haala gatu malee ummatoonni biroo kan biyya kanaas, kan ollaas, kan addunyaas sirna kana akka sirna Oromootti ilaalu, akka mootummaa Oromootti ilaalu. Har'a rakkoo biyya san keessatti tahamaatiin jiru dubbachuun addunyaan mootummaa Oromootti jetteetiin quba qabdi. Akeeka kana maqaa kana ofirraa buusuun Oromoodhaaf qabsaa'uudha. Maqaa boru san ofirraa dhiquudha. Qabsoon har'aa gartee tan Oromoodha akka kana caaltu hin jirtu kan jedhu. Bal'inaan asirratti gaa beeki dheeraadha. Asirratti Dooktor Ittaanaa Abtee kan inni gaafate YouTube isaanii jala seentanii guutuu isaa daawwachuu ni dandeessan jechuudha. Gurbaa diimaan kuni anaafisi gartee yookiin wallaaltota nama waa'ee siyaasaa hin beekne qofaa miti. Warruma siyaasaa, ogeeyyotuma siyaasaa, hayyootumaaf illee ni barbaachisa jedheetii yaada. Dhaloota har'aa kana yeroo inni callise san akkaataa burjaajii uummanni keessa turee fi akkaataa burjaajii biyyi sun itti keessa turte amman tanayyuu tartiiba guddatu jira bara haguma Jawaar gadi bahee dubbatu jiru kana jechuudha. Haguma feete jibbitullee dhugaa isaan dho'isin. Akkasuma gartee Heenok Gabbisaa, Tsaggaahee Araarsaa kan innis warra gartee Tsaggaahee Araarsaatis jalqaba warra gartee gadi baheetiin yeroo Joohar gara amma eebba kitaabaatii kanatti deebi'u jalqaba qeeqaatiin ture keessaa akkasi gartee waa'ee Itoophiyaa haasawaa Oromoon gartee Itoophiyaan bittiin haa jettu haa diigamtu haala jedhu fa'aa haasawaa ture jechuudha. Dhiyeenyuma kana Dooktor Tsaggaahee Araarsaa jechuudha namoota gartee waa'ee qabsoo Oromoo dubbataa turan keessaa. Kanneen waliinis yeroo gabaabatti warra Raabadoorii gaaf duraa waliin turan keessa hunda isaanii waliin arguudhaaf abdii qabna. Kan Dooktor Ittaanaa Abtee nama Joohariin ifatti qeeqaatiin ture keessaa isaa fi Abiyyiin garagaratti ilaalina inni ofii isaatiif iyyuu mallaqa guddaa gartee fudhateetiin aksiyoona bitatee aksiyoona qabaa miiliyoona hedduudhaan gartee akkasii hojjetaatiin jira nama qeeqaatiin ture keessa jechuudha. Hayyoonni walitti dhufuun nu tokkoomsan biyya keenya ijaaraa uummata keenya ijaara waan ta'eef akkaataa walitti gaarreeffannaa alaabaa godinaatii fi alaabaa qabalee dhaabatte tana diiga waan ta'eef hedduu takka na gammachiise. Isin immoo mee maal isiniif fakkaata? Ana Abduu Abduu Moobaayil Biraayii hanqophii biraatii walitti deebinutti nagayaan naa tura.